tokko amiin. Kabajamtoota miidiyaa kana kan dhaggeeffattan hundumti keessaniyyuu alas keessas bakka hunda teessanii kan dhaggeeffattan nageenyi fi araarri Waaqayyoo hunduma keessaniif isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti sagaleen Waaqayyoo isin haa qaqqabu jechaati. Akkam jirtu kamiin yeroo kana geessanii amiin. Waaqayyo gooftaan keenya umrii keenya cubbuu dalagaa hamaadhaan dhumte kanarratti guyyattii kana dabalee eebba fi barakataaf kan nuuf kennee maqaan isaa bahaa hanga lixaa kaabaan ka kibbaa yeroo hundumaa kan galateeffamee fi kan kabajamee kan ulfaate ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Obboleettiin ergamootaa, haati qulqullootaa, abaaboon jannataa, kennaan guyyaa jimaataa, giiftiin haati Waaqayyoo, haati keenya qulqulleettiin durboo Maariyaam maqaa ishee kan galateeffamee fi kan kabajamee kan ulfaate ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Barumsi keenya har'a waliin ittiin barannu mata duree godhannee Wangeela Maarqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irra kan jiru bu'uura godhannee ittiin waliin barannaa. Innis waa'ee cuuphaa kan ilaallatudha jechuudha. Barumsi keenya waa'ee cuuphaa kan ilaallatudha jechuudha. Kutaa wangeelaa kanarratti jecha akkas jedhu arganna. Amanee kan cuuphamee ni fayyaa jecha jedhu arganna. Jecha wangeelaa kana kan argannu jecha Waaqayyoo kana kan argannu Wangeela Maarqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti jechuudha. Jalqaba akkasinitti muudhaaf yaaletti amanee kan cuuphamee ni fayyaa jedha jechuudha. Asumarraan cuuphanii fayyinaa wajjin akka inni wal qabatu kitaabni qulqulluu ragaa nuuf bahee jira jechuudha. Namni hin cuuphamne akka fayyuu hin dandeenye, kan cuuphame garuu akka inni fayyuu danda'u kennaawwan gooftaan keenya, qorichi keenya, fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf kenne keessaa cuuphaan isa tokko ta'uusaa, kennaawwan baay'ee jiran keessaa, kennaawwan hedduu jiran keessaa cuuphaan isa tokko ta'uusaa kitaabni qulqulluu asumarraa ragaan nu baheera jechuudha. Egaa cuuphaa kana gaafa ilaallu bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Cuuphaa kana bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Inni tokko cuuphaa Yohaannis jedhama. Inni tokko immoo cuuphaa Kiristoos jedhamee kan beekamudha jechuudha. Cuuphaa Yohaannis gaafa jennu gooftaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos raajotaan, karaa raajotaatiin akkuma dubbatee fuuldura isaa bahee yookiin isa dursee laphee namootaa hundumaa gara gaabbitti, gara qalbii jijjiirrannaatti kan deebisu, kan eenyuma dura bahu Yohaannis akka ta'e raajotaan dubbatameera jechuudha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 40 lakkoofsa 3 irratti holqi isaa guutuu kan gadi siqes oli haa ka'u, kan xuraa'es haa qulqullaa'u jedhee waggaa 700 dursee jechi kuni dubbatameera jechuudha. Waa'ee Yohaannis yookiin immoo raajichi Yohaannis osoo inni hin dhufin dursee raajii Isaayyaasiin waggaa 700 dursee dubbatameera jechuudha. Yohaannis akka inni dhufu jechuudha. Kanaaf cuuphaan Yohaannis kun maalidha? Cuuphaan Kiristoos immoo maalidha kan jedhu wal bukkee qabsiisnee ilaaluudhaaf yaalla jechuudha. Akkuma jalqaba isinitti hime amaloota cuuphaa Yohaannisii fi amaloota cuuphaa Kiristoos tokkummaan isaa maalinni, garaagarummaan isaa immoo maalinni isa jedhu sanaa fi akkasumas gaafilee cuuphaa irratti ka'an tokko tokko hin ilaalla jechuudha asumarraan. Egaa Yohaannis kan inni cuuphee cuuphaa gaabbii jedhama. Cuuphaa gaabbii jedhamee beekama jechuudha. Gaabbii jechuun qalbii jijjiirrannaa, yaada garagarfachuu, kan duraa sanarra kana wayya jedhanii hordofuu yookiin immoo yaada geeddarachuu, qalbii jijjiirrachuu jechuudha. Gaabbii jechuun. Kanaatiif Yohaannis kitaabni qulqulluu akkuma ragaa ba'u naannawa laga Yordaanositti kan inni gochaa ture yookiin immoo kan inni raawwachaa ture maalidha yoo jenne cuuphaa gaabbii jedhamee beekama jechuudha. Cuuphaan gaabbii kuni fayyina kennuu hin danda'u.
qalbii jijjiirrannaadhaaf, yaada deeffachuudhaaf, yaada garagarafachuudhaaf yoo ta'e malee fayyinaaf ta'uu hin danda'u jechuudha. Inni lammaffaa cuuphaan Yohaannis cubbuu qulqulleessuu hin danda'u. Inni sadaffaa cuuphaan Yohaannis hafuura qulqulluu kennisiisuu hin danda'u jechuudha. Yohaannis kan inni laga Yordaanositti cuuphaa ture, namoota walitti qabee cuuphaa ture. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaattetti gaabbii galaa jedhee achitti sassaabee kan inni cuuphaa ture namoota kan gaabbitii jechuudha. Yookiin kan qalbii jijjiirrannaa akkuma jalqaba isinitti hime jechuudha. Egaa cuuphaan Yohaannis kanneewwan amma kaasne kana sadan nuuf kennisiisuu hin danda'u. Hafuura qulqulluu ittiin argachuu hin dandeenyu. Cubbuun keenya ittiin nu qulqullaa'uu hin danda'u. Akkasumas immoo hafuura qulqulluu ittiin argachuu hin dandeenyu jechuudha. Kuni cuuphaa Yohaannis jedhamee kan beekamu jechaadha. Kan inni gargaaru gaabbii duwwaadhaafi jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 11 irratti Yohaannis akkas jedhee ragaa baheera jechuudha. Ani gaabbiidhaafan bishaaniin isin cuuphaa jedhe. Gaabbiidhaafan isin akka qalbii jijjiirrattaniif lapheen keessan, eenyummaan keessan akka Kiristoosiif, akka Waaqayyoodhaaf qophaa'uuf bishaaniin isin cuuphaa jedhe. Garuu immoo kophee miila isaa baachuun kana naaf hin taane jedhee Yohaannis baay'ee gadi of qabee Kiristoosin immoo oli qabee Kiristoos ennaa dhufe namni hundumtuu waan dhabe sana hunda akka inni argachuu danda'u Kiristoosin ol qabee ofii isaatiin gadi jedhee kophee miila isaa baachuu kanan hin dandeenye inni na duuka dhufaa jedhee raawwateetu inni hafuura qulqulluu fi inni bishaanii fi ibidda hafuura qulqulluutiin isin cuuphaa jedhee Yohaannis ragaa baheera jechuudha. Kanaaf Yohaannis akka kanatti erga ragaa bahee Yohaannis cuuphaa gaabbii kan laphee namoota Waaqayyoodhaaf qopheessuu danda'u akka inni cuuphe kitaabni qulqulluu ragaa nuuf bahaa jechuudha. Kan biraa inni lammaffaa cuuphaa gooftaati. Cuuphaa gooftaati. Cuuphaan gooftaa fayyinaa wajjin kan wal qabateedha jechuudha. Fayyinaa wajjin kan wal qabateedha jechuudha. Akka cuuphaa Yohaannis sana gaabbii duwwaadhaafi miti. Namni akka qalbii jijjiirratuuf duwwaa osoo hin taane fayyinaa wajjin kan wal qabateedha jechuudha. Kanaafidha mata duree barnootaa keenya irratti amanee kan cuuphame hin fayyaa jedhe jechuudha. Amanee kan cuuphame hin fayyaa jedhe. Mata duree keenya kana durduubatti deebine gaafa ilaallu namoonni tokko tokko namni erga guddatee, erga dargaggoome, erga guddatee, erga jabaatee cuuphamuu qaba. Akka kitaaba qulqulluu kanaatti cuuphamuu qaba. Namni kan amanu erga guddateen booda jedhanii namoonni baay'ee cuuphaa daa'immanii gadi xiqqeessuu yookiin immoo cuuphaan daa'immanii akka hin jirretti dubbachuu danda'u. Yaa ta'uuti malee kutaan wangeelaa kun yookiin immoo abbaan wangeelaa Maarqos yeroo sanatti kan inni amansiisuu barbaade hunda isaaniiti malee daa'imman irraa kaasee hanga jaarsatti, hanga warra namoota dulloomaniitti malee warra ga'eessota ta'an duwwaadhaaf akka hin taane nutti himaa jechuudha. Maaliif yoo jenne sababni isaa yeroo sana keessatti seerri hojjetamee hin xumuramne, yeroo sana keessatti seerri ganaa hin golobamne, warri hin cuuphamne, dargaggaan, ga'eessonni, jaarsoliin kan hin cuuphamne ganaa jiru waan ta'eef isaanis giddugala godhateetu abbaan wangeelaa Maarqos dubbate. Kana jechuun
cuuphaan daa'immanii hin jiruu jechuu keenyaa miti. Yookiin immoo akka isaan jedhanitti cuuphaan daa'immanii hin barbaachisu, namni erga amanee booda cuuphamuu qaba. Inni jedhu suni sirrii miti jechuudha. Sababni isaa hundumaaf waan ta'eef sa'aatii sanatti manni amantaa akka waliigalaatti dhaabbattee hundeedhaan lafa qabattee amantoota horattee seera baafattee hin jirtu. Ganaa yeroo duuka bu'oonni, yeroo barsiisonni wangeelaa kun addunyaarra deemanii namoota amansiisaa jiran waan ta'eef, inni guddaanis xiqqaanis jaarsis jaartinis hunduu cuuphamuu qaban waan ta'eef sanaaf dubbate jechuudha. Kanaaf cuuphaa daa'immanii kan balaaleffatu miti jechuudha. Isa kana beekutu nurra jiraata jechuudha. Egaa cuuphaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma jalqaba isinitti himee jiru fayyina irratti kan hundaa'e yookiin immoo fayyinaa wajjin kan wal qabatudha. Isa kana mata dureen keenya iyyuu sirriitti ibsee jira jechuudha. Amalli cuuphaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos cubbuu keenya nurraa qulqulleessuu danda'a. Cubbuu keenya nurraa qulqulleessuu danda'a. Fayyinaa wajjin wal qabata waan ta'eef cuuphaan Kiristoos yookiin immoo Kiristoositti amananii cuuphamuun cubbuu keenyallee nurraa qulqulleessuu danda'a jechuudha. Inni lammaffaa hafuura qulqulluu nuu kennisiisuu danda'a jechuudha. Hafuura qulqulluu nuu kennisiisuu danda'a jechuudha. Kitaaba qulqulluu irratti hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 38 irratti gaafa ilaallu hundumti keessaniyyuu gaabbii galaa. Cubbuun keessan akka isinirraa qulqullaa'uuf maqaa Kiristoosiin cuuphamaa jedha. Cubbuun keessan akka isinirraa qulqullaa'uuf maqaa Kiristoosiin cuuphamaa. Hundumti keessaniyyuu gaabbii galaa jedha. Gaabbii galuu jechuun qalbii jijjiirrannaadha jenneerra. Kanaaf qulqullichi Phexros amma kan inni barsiisuu barbaade namni hundumtuu karaa Kiristoosiin Kiristoositti amanee maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluutiin immoo akka cuuphamuuf jechuudha. Akka cuuphamuuf jechuudha. Asirrattis gaafiin tokko hin jira jechuudha. Inni sunis maal inni? Namni kamiiyyuu maqaa Kiristoosiin cuuphamuu qabaa. Kitaabni qulqulluu akkas jedha jedhanii dubbachuu danda'u jechuudha. Qulqullichi Phexros maal irratti kan inni xiyyeeffate? Bu'urri barumsa isaa, dubbiin isaa, barnoonni isaa maal inni yoo jennee gaafa laallee gaabbii namoonni akka qalbii jijjiirrataniif, Kiristoositti akka amananiif, dubbiin kutaa wangeela kanaa, dubbiin kutaa ergaa kanaa namni kamiyyuu Kiristoositti akka amanuuf jechuudha. Malee maqaa Kiristoos duwwaadhaan, maqaa Yesuus jedhu duwwaadhaan akka cuuphamuuf osoo hin taane namni hundumtuu isatti akka amanuuf jechuudha. Xiyyeeffannaan barumsa kanaa. Sanaan booda akkamittiin akka cuuphan immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oon akkamittiin akka cuuphuu qaban wangeelaa Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti ifa godheera jechuudha. Akkamittiin akka cuuphamuu qaban. Qulqullichi Phexros garuu kan inni xiyyeeffate namni kamiyyuu Kiristoositti yoon amanne inni waaqadha, inni gooftaadha, inni uumadha jedhee yoon amanne cuuphaan isaa suni fayyinaaf ta'uufii akka hin dandeenye kanarratti xiyyeeffateetu isaan barsiisa ture jechuudha. Isa kanarratti xiyyeeffate isaan barsiisa ture jechuudha. Egaa warri cuuphaa Yohaannis cuuphamanii baay'een isaanii deebi'anii immoo cuuphaa Kiristoosiin cuuphamaniiru jechuudha. Deebi'anii cuuphaa Kiristoosiin cuuphamaniiru jechuudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 1 hanga 7 gaafa dubbisnu nuu mirkaneessa jechuudha kitaabni qulqulluu. Nuu mirkaneessa jechuudha. Namoonni cuuphaa Yohaannistiin cuuphamaa turan, warri Yohaannis biratti qalbii jijjiirrachaa turan, warri yaada isaanii geeddarachaatii turan hundi isaanii immoo deebi'anii too'ii cuuphaa Kiristoosiin immoo deebi'anii cuuphamaniiru jechuudha. Maaliifi cuuphaan Yohaannis suni gaabbiidhaaf duwwaa waan ta'eef
gaabbiidhaaf duwwaa, qalbii jijjiirrannaadhaaf duwwaa waan ta'eef. Kanaaf irra deebiidhaan deebi'anii cuuphamanii jechuudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 1-7 ifa nuu godha jechuudha inni kun. Deebi'anii akka isaan cuuphaman nutti hima jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 3 irratti namni yoo irra deebiidhaan dhalate malee mootummaa koo arguu hin danda'u jedhe. Mootummaa koo arguu hin danda'u jedhe. Kanaaf cuuphaan Kiristoos fayyina jireenya bara baraa argachuu wajjin, qulqullaa'uu wajjin, mootummaa isaa dhaaluu wajjin, daa'imummaa argachuu wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Cuuphaa Kiristoosiin kan gitu cuuphaan hin jiru jechuudha. Kanaaf Yohaannis dura bahee namni hundumtuu akka Kiristoosiif lapheesaa qopheessatii ture dabarsee Kiristoositti kenne jechuudha. Dabarsee Kiristoositti kenne jechuudha. Kiristoos immoo duuka bu'oota muudee aangoo kenneefi duuka bu'oota 12 yaamee aangoo erga kenneefi booda akkaataa kamiin akka isaan cuuphuu qaban, akkaataa kamiin akka isaan barsiisanii duuka bu'oota isaa taasisuu danda'an namoota akka kanatti barsiise jechuudha. Kanaatiif namni irra deebiidhaan yoo dhalate malee mootummaa koo arguu hin danda'u jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 3 irratti dubbateera jechuudha. Isa kana kan dubbate barsiisaa Yihuudootaa Niqoodimoositti jechuudha. Barsiisaa Yihuudootaa Niqoodimoos. Niqoodimoos Yihuudoota sodaatee halkan barumsa Kiristoosin dhaggeeffataa ture, miila isaa jala taa'ee dhaqee barachaa ture. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namni irra deebiidhaan dhalachuu qaba jedheen. Wanti kun gaafatti ta'u akkamittiin irra deebiidhaan dhalataa namni jedhee innis gaafate. Namni irra deebiidhaan kan dhalachuu danda'u bishaanii fi hafuura qulqulluu irraayi. Bishaanii fi hafuura qulqulluu irraa namni irra deebiidhaan dhalachuu danda'a ittiin jedhe. Bishaanii fi hafuura qulqulluu irraa kan nuti dhalachuu dandeenyu, irra deebiidhaan kan nuti dhalachuu dandeenyu karaa Kiristoos jechuudha. Cuuphaa Kiristoos sana cuuphamuudhaan jechuudha. Inni bishaanii fi hafuura qulqulluutiin jechuudha. Ibidda hafuura qulqulluutiin isin cuuphaa jedhe jechuudha. Ibidda hafuura qulqulluutiin isin cuuphaa jedhe jechuudha. Kanaaf har'a manni amantaa keenya namni kan cuuphamuu qabu daa'imummaa isaarraa ganaa mucummaa isaarraa guyyaa 40tti guyyaa 80tti ta'uu qabaa. Kuni fakkeenya baay'ee yoo qabaate cuuphaan daa'immanii guyyaa 40 fi guyyaa 80 kuni fakkeenya baay'ee qabaa. Kitaaba qulqulluurraa ragaa baay'ee qabaa. Yaa ta'u malee garuu nuti kan xiyyeeffannu barbaachisaa ta'uu isaa irratti jechuudha. Barbaachisaa ta'uu isaa irratti jechuudha. Namni jalarraa kaasee daa'imummaarraa kaasee bultoo hafuura qulqulluu ta'ee guddachuu qabaa kan jedhu manni amantaa ijjannoo cimaa qabdi jechuudha. Manni amantaa Ortoodooksii Tawaahidoo jechuudha. Ijjannoo cimaa qabdi jechuudha. Daa'imummaarra qabee hafuura qulqulluutiin cimee guddachuu qabaa. Kanaafiyyuu namni xiqqummaarraa kaasee guyyaa 40 fi guyyaa 80 irraa kaasee cuuphaa kana cuuphamuu qabaa, ittiin guddachuu qabaa. Isa kana immoo kitaabni qulqulluu hin dhorku jechuudha. Kitaabni qulqulluu hin dhorku jechuudha. Kitaaba qulqulluutti hin bu'u jechuudha inni kun. Eeyyamaa fi karoora kaayyoo kitaaba qulqulluu kaayyoo Waaqayyo waan ta'eef ijjannoo kana qabattee deemte jechuudha manni amantaa keenya. Manni amantaa keenya. Kitaaba qulqulluurraa eenyumtuu cuuphaa daa'immanii kana hin dhorka kan nuun jedhu yoo jiraate nutti yaa himu hin jiru jechuudha. Kitaaba qulqulluurratti barreeffamee hin jiru jechuudha. Kanaaf yaanni amma kaasne kunis namni hundumtuu yeroo sanatti hundeeffama waan ta'eef manni amantaa ganaa hundaa jirti waan ta'eef daa'immanis guddaanis hundumtuu akka cuuphamuuf jechuudha. Abbaa Wangeelaa Maarqosis kan inni barreesse jechuudha. Kanaaf kana bu'uureeffata jechuudha. Egaa dhumarratti kan nuti kaasnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oonni akkamittiin akka isaan cuuphuu qaban
ajaja inni dabarseera jechuudha yookiin kallattii inni kaa'eef jechuudha. Duuka bu'oonni kun kallattii kana darbuu hin danda'an. Namoonni baay'ee Kiristoosin waan jaalatan itti fakkaate Iyyasuus Kiristoosin keessa jabeessanii waan jaalatan itti fakkaate maqaa Iyyasuus Kiristoosin cuuphamuu qaba namni kamiyyuu jedhanii dubbachuu danda'u jechuudha. Yaa ta'u malee kun Kiristoosin jaalachuu osoo hin taane yookiin Kiristoosin ol qabuu osoo hin taane Kiristoosin gadi xiqqeessuu ta'ee mul'ata jechuudha. Maaliif abbaa ilmi hafuura qulqulluu yaadan tokko waan ta'eef hojiidhaan tokko waan ta'eef cuuphuudhaan tokko waan ta'eef hafuura qulqulluu daa'imman irra nama kamiirrayyuu bulchuudhaan tokko waan ta'eef isa kana adda baasuun hin danda'amu jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ajaja kana keessaa baasee kan inni dubbate kanaaf jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 18 hanga 20tti guutummaa isaatti dubbisuutu barbaachisaadha jechuudha. Guutummaa isaatti dubbisuutu barbaachisaadha jechuudha. Kutaa wangeelaa kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee erga du'a moohee ka'ee booda kan inni kallattii kana yookiin immoo ajaja kana duuka bu'oota qabachiise jechuudha. Du'ee erga du'a moohee ka'e Galiilatti isinan dursaa gara Galiilaa deemaayi akkuma jedheen du'ee du'a moohee ka'ee samii fi lafarratti aangoon kan kooti aangoon naaf kennameera jedhee dubbatee raawwate. Egaa isinis deemaatii uummata hundumaa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutiin cuuphatii barsiisaatii ajaja hundumaa akka raawwataniif barsiisaatii duuka bu'oota koo taasisaayii jedhe jechuudha. Duuka bu'oota koo taasisaayii jedhe jechuudha. Kanaaf namni yeroo cuuphamu kan inni cuuphamuu qabu maalidhaan jechuudha. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutiin ta'uutu irra jiraata jechuudha. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluutiin ta'uutu irra jiraata jechuudha. Baromsi kan Phexrosis kan warra kaanitis namni kamiyyuu akka inni Kiristoos waaqadha jedhee amanuufi malee waa'ee cuuphaa kan kaasan maqaa Kiristoos duwwaadhaan akka isaan cuuphamaniif ajaja yookiin kallattiin dabarsine jechuudha. Inumaayyuu aangoo ajajaa dabarsuu kan qabu Kiristoosi malee isaanii miti jechuudha. Isaanii miti jechuudha. Isaan waan ajajaman sana addunyaa kanarratti raawwachuudha. Ergama fudhatan sana bahachuudha. Ergama fudhatan sana bakkaan ga'uudha malee ajaja baasuu, seera baasuu isaan irra hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu isaan seeras hin baasne. Seera cuuphaa kana kan baase Kiristoos Waaqayyoodha kan baase. Deematii maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuuphatii duuka bu'oota koo naaf taasisaayi jedhee seera kana kan baase Kiristoos jechuudha. Kiristoos jechuudha. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu maqaa kanaan cuuphamuutu irra jiraata. Maqaa kanaan yoo hin cuuphamne cuuphameera jedhamuun hin danda'amu jechuudha. Warri Yohaannisiinis cuuphaman deebi'anii immoo Kiristoosiin cuuphamaniiru jechuudha. Kanaaf kuni ajaja Kiristoosii jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bishaaniin hafuura qulqulluutiin ibidda hafuura qulqulluutiin maqaa Sillaaseetiin yookiin immoo maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuuphaa tokkitti akka kutaa wangeelaa ergaa Phaawulos gara Efesoonitti boqonnaa 4 lakkoofsa 5 taa'etti cuuphaa tokkitti bifa kanaatiin nu cuuphuu danda'u jechuudha. Nu cuuphuu danda'u jechuudha. Amalli cuuphaa Kiristoos isa kana fakkaataa jechuudha. Cuuphaa keenya cuuphamnee hafuura qulqulluu argannee irra deebiidhaanis dhalannee mootummaa isaa akka dhaallu jaalalli Waaqayyoo yeroo hunda nu wajjin haa ta'u. Kakaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiise Waaqni abbootii keenyaa Waaqni qulqullootaa maqaan isaa kan galatoomeef kan kabajame nuuf haa ta'u. Araarsummaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam yeroo hunda nu wajjin haa ta'u nuuf haa turu.